Cal akka nama hin dhagayinii as deemee kaanii isarraa dhufee dulloota TikTok gubbaa jiran, dilloota TikTok gubbaa jiran. Okay, dulloonni TikTok gubbaa jiran kun guutuun ijoollee biyya Arabaati. Warri biyya keessaa hin jiran, tokkolleen hin jiran. Ijoolloonni ijoollee xixiqqoo dheengadda gartee dhuftee as gubbaa jirtu malee tokkolleen hin jiran. Dhageessanii jara keenya? Kanaafuu laal, namni osoo namni akka isa kabaju beeku, akka namni isa jaalatu beeku, ifii daangaa Rabbii darbee daangaa keenya darbuu, nuti abbaa feene, abbuma fedhe maan taane, torma gubanna malee mirga keenya laannee kan nu hin dandeenyu. Nuti ijji nu imilmaani, garaan nu madaada. Osoo nuti biyya namaa tana keessa olii gad yaanuuti, osoo nuti maatii teenya jijjiirrannee yaanuuti, maatiin teenya guutuu nu jalaa dhumtee kophaa yaa'u jirra biyya namaa tana keessatti. Waan si ajaa'ibu, nuti tuqaan feenu nun tuqinaa, wallaahi wabillaahi nun tuqinaa. Dhugattiin onnirra haasa'u jiran ammaan tana. Ijoolleen biyya Arabaa ana qofa osoo hin ta'in meeqaa osoo biyya namaa keessa jirtu abbaa awwaale, meeqaatu haadha awwaale, meeqaatu obboleettii awwaale, meeqaatu maatii guutuu takkatti jaatu awwaale. Si galtee? Amma nuti rakkoon teenyaa onuu geessii, nuti dulloona feenee dulloomna, feenee dhiisna. Akka keessanitti nutti hin tolle, akka keessanitti nutti hin qaceelle, akka isin maatii teessan ilmaan keessan barsiifachuu jirtan nutis ilmaan keenya barsiifachuu wallaalle bira tatteenye, nutis jaarsa keenyaaf bishaan qiqqicuu wallaalle, nutis maatii teenya guddisuu hin wallaalle. Si galtee? Amma hiree Rabbiin namaa kanna kan isinitti tolche nutis boru nutti tolcha. Har'a Rabbi isinif bal'ise nutis boru nu bal'isa. Rabbiin waan Rabbiin nama fiduuf as deemtanii dulloota jettanii nu arrabsuu tana mirga guutuu ittiin qabdan. Nus arrabsuu hin dandeessan. Dhageessanii? Tokkoon keessa feetu sheeka ta'ii, feetu shariif ta'e. Isin ammoo uummanni as gubbaa deemtanii gartee warri koomantiidha osoo waan hubanne, osoo waa keessa gadi hin laalle, sheeka xuyxan, ulamaahii xuyxan jettanii, sheekninis nama, nutis nama baatii sagalee dhalannee. Nu qeequu dura waan namni irra dhaabbannee nuti dubbachuu jiru tana keessa gallaala. Yoon obboleettii ta'e ta garaa keetii ba'e akkam jetta? Naan feeta hamtuu? Yoo obboleessa kee ta'e, yoon haadha tee ta'e, naan feetaa hamtuu? Rakkoo nuti ijoolleen biyya Arabaa irra jiru gaggoradhaati keessa gallaala, hubadhaa. Hubadhaa, dura nu hubadhaa. Ibidda nurra jiru kana dura nu hubadhaa. Rakkoo teenya dura nu hubadhaa. Arraba keessan hin fudhannu. Dhageessanii? Nuti arraba keessan hin fudhannu. Rakkoo meeqa keessa dabarree as geenye. Bilaashitti hin dulloomne. Takkaa guyyaa tokko gatteenyee nyaannee hin beeknu. Takkaa guyyaa tokko hafuura baafannee hin beeknu. Takkaa guyyaa tokko yaada dhiifnee hin beeknu. Takkaa daqiiqaa takkaaf. Si galtee? Amma yaada fudhannee hin beeknu. Dhugaan beerri sheekotiidha Rabbii itti tolche. Jaarsotiin isaanii dhabanii dhaban biyya alaa irra deemaniiti dooraala fidaniif. Yoo fedhan dhabanii dhabanii dhaban biyya biraarra deemanii makiinaa fidaniif. Dhabanii dhabanii biyya namaarra gudha kan deemanii dahaba fidaniif. Dhabanii dhabanii dhaban achi dukkaana bananii, kitaaba maktaba bananii keessa kaa'aniif. Beera sheekotii hunda daleetuu dalagaaf. Beera sheekotii hunda fuula cufattee akka maajjabaa biyya Arabaa jirtutti Rabbii godheef. Daleetuu dalagaaf. Nuti jaalanneeti ka biyya namaa keessa olii kiyyaa jirru. Jaalanneeti akkasi kunuunfamuu ni wallaallee nuti. Nuti kunuunfamuu san ni wallaallee. Jaalanneeti nuti. Jaalanneeti miti. Waan hin taaneen nu tuttuquu hin dandeessan. Nun tuttuqinaa. Wal kabanya, wal kabanya. Ammallee kabajaa fi jaalalaan isin gaafanne. Ammoo harka laagaa keessanii dirqamatti nu keessaa fiddanii hoggaa nuti diddiine, dhageeffadhu, hogguu nuti diddiinee walin laayine ummanni kun ummata baale geettanii maqaa nuu baasuu deemtan. Rabbiin nama harka keessa namaatii fi gubbaa namaa Rabbiin nama harka. Jeedda daada tiyyaa fi gartee keessa kiyyaa fi keessa keetis ka beeku Rabbii Khaaliqa qofa. Yoo Rabbirra wal dhiibnes walirra arkanna. Si galtee? Ma nuun hin ji'inaa, isiniin hin jennu. Nuti yoo feetan nuuf isin wal hin beeknuu, maqaa keenya nuun kaasinaa. Maqaa uma keenyaa nuun kaasinaa. TikTok kanarra dhuftanii feenee qullaa yaana, feenee mataa banaa yaana, san mirga guutuu qabna. Yoo feene wal hin beeknuu afaan Oromootiin TikTok nuu dhiisaa takka. TikTok irra maaltu isin fide isin sheekoti? Hortatu TikTok ganda baalagee kana maaltu isin fide isin? Maaltu isin fide isin? Hadiisa bikkatti himuu qabdan masgiida Rabbiiti. Masgiida guyyaa jimmataa dhaqaa, namni yoo isin irraa waraabbatee ol gallakkise asirra yoo nu fide isin dhaggeeffanna. TikTok banattee, TikTok eenyu sii banate duratti sheeka? Ati TikTok maa banattee? Maa banattee nuti ganda kana gandatti hafuura baafannu? Gandi kun ganda nuti itti firraa mataa fuunu. Maa banatte? Maaltu as si fide? Ati maaltu si fide sheeka TikTok? Maaltu si bane si jammarati? Maaltu si fide TikTok? TikTok dhufuun kee kalaxa sheeka. Kalaxa guddaa nu jala deemtee TikTok dhuftee nuun dulloota nuun jechuun abadan hin dhaqqabdan. Hin dhaqqabdan. Wallaahi wabillaahi watallaahi. Ani amma waa takka isin hin jiru. Tana booda dhuftanii dulloota TikTok nuun jettanii bakka nuti jirrutti huccuu mataan baafadheetiin akka maraatutti akkana qubaan elonfadhaa isin arrabsan. Akkanatti qubaan filaa. Akkanatti balaa feetee bu'a malee dhageessanii gurratti uummata. Akkana qubaan mataa kiyya kana akkana qubaan akka maraattu akkana filaatiin isin arrabsan. Maraattu jala kus namuu irra laalu. Maraattu wayii ta'uu fi diriirfadheetiin mataa kana akkana qubaan filee si arrabsan. Wallaahi amma immoo dhiifama sii goone. Lammada waan akkasiisan deebi'a if laalaa. Mee sintu dhiira sheekotummaan feete lammada deebi'iiti. Asirratti nuti rakkoon sammuun nu baatee, asiin nu baatee, teenyaafuu yaa salaam jechuu jira. Nuti deemuu malee bakka itti dulloomnee fi agarre. Nuti nuu daa'imaa deemu jirra, nuu makluuqaa karaa buune, nuu makluuqaa nama masruufuu turre, nuu makluuqaa biddeena barbaada yaane, nuu makluuqaa olii gad yaadee jiruu teenya tana guutuu itti dabarsine. Karaa kana dulloomnee if hin beeknu. Nuti dulloomne jirra, dulloomne rakkannee osoo karaa kana yaanuuti. Nuti nu toltee sheekotii heerumtee cigirfannee taa'utti hin jirru. Sheekotiin dalayduu nu keessee teessee nu qallabutti hin jirtu, if jiraachisu jirra. Dhuftee TikTok banattee na jala deemtee dullatti yattee TikTok kiyya keessa si jammar. Sheeka maaltu sii banee waati? TikTok maa banatta? TikTok maa banatta? TikTok maa banatta? Hojiin tee guyyaa jimmataa kutbaa himuudha, masgiidarraa imaama ta'u salaachisu, majlisa dheettee quraana karaasisu. Magaalaa TikTok dhuftee nu jala deemtee magaalaa iyyaalaa, magaalaa iyyaaloo dhuftee, magaalaa keessa teessee dhuftee nu arrabsuu moo mirga guutuu hin qabdu? Hin qabdu. Hay, maal jechuun namni namarra jiru ciiseen nama dhiitaa jira. Nurra jirtanii ciistanii nu dhiittan. Sodaa teessan hin dubbannu, kabajaa teessan hin dubbannu. Namni sila hogguu hawaasni nama akkanan nama jaalate, hogguu hawaasni fi akkanan nama kabajee nama ulfeesse, abdii hawaasa kanaa waan feetan nuun jettan. Hawaasni keenya olomaa ijanii nutti hin dubbatanii, iyyaallos nurraa irra lolanii, waa namni waa nuun jechuu danda'u hin jiru jettanii qubaan nutti haasofta. Ati rabbii miti, ati rasuulaa miti. Si gartee amma ati ilma namaati, ni baratte, diin baratte, diin waan rabbiin si barsiise nutti himta. Karaa seeraatiin nutti himi, sirraa fudhachaa jirra, ni fudhanna. Mataa banaan deemina. Kunoo ofirra kaayetiin jira. Qaalii ta'eeti tun fooxaa ofirra kaaye, kunoo guddoon ofirra kaaye taa'uttiin jira. Salaati jennaan subiin nan dabartu, rabbiin na harkaa. Maal feeta kana achi? Waan rabbiin na dulloomse dhuftee as keessa natti himu hin fudhadhu, kanaan hin fudhadhu. Ifii na xuxxuuyxee booda immoo Muniiraa akkana nuun jee, Kuullee akkana nuun jee, haadha Faatee akkana nuun jee, Saasuu akkana nuun jee jettanii booda maqaan nurra hin kaayinaa. Fakat dhumatte makabar xuru ነው. Hay, dheengada sheekniitis akka jee, sheekni guddaanis akka jee, dheengada sajee jee sajee. Hogguu namni waan takka dubbatee dhugaa isinitti himate, waanni akkasi gamaa gamanaa namarra duultaniif akkasitti kabiraalleen ganaan dubbanne jechuuf akkasin loltanii je. Sheeka Soomaalee as gubbaa waa himu takkaan dhageenyan. Sheeka Arabaa as gubbaa waa himu takkaan dhageenya. TikTok irraa muranii fafiffidan malee an sheeka Soodaanii ka himu takkaan dhageenya TikTok irratti. Sheekni Oromoo kun TikTok irraa maal gootanis? Maal gootan? Maal gootaniin je? TikTok irraa maaltu isinii banne? TikTok maa dhuftan? TikTok magaalaa teenya maa dhuftan? Maa dhuftan? Laala, amma tun dubbii dhugaati. Dubbii dhuga dhuga walitti himna, dhageeffadhaa. Hawaasni isin jaalata, isin jaalata, akka lubbutti isin jaalata. Ana dabalatee isin jaalanna. Nuti isin jibbineen beeynu. Ammoo jaalala nuti isin jaalannu kana xarraq nurra jettanii, akka ilmoon haadha irratti xarraq jettutti nurratti xarraq jettanii ija teenyaan nu dhuftanii, wallaahi wabillaahi bishaan as guute abbachiisa, bishaan as guute abbachiisa. Nun zigaalinaa, walin zigaallu. Makabar xuruuno inni kababbar yoo hagartee booda waa jechuu teessan taate mastaqaqa mastaqaqa haada muhaddiid taddiid wayyaan isin addatu jira. ሰማችሁ ወይ? ትሰማላችሁ? TikTok keessa wanni isin fiden jirtu. TikTok keenya nuu dhiisaa, TikTok keenya nuu dhiisaa. Afaan Oromooti hin dhiiftan taati. Akka keenya koottaan wajjin aamin ja'a, nu wajjin jiraadha. Dhageessni akka keenyatti aamin hin jettanii badii nurra gartanii. Yoo nuti fooxaaf irraa fuune obboleessan keessanii nutti hima, fooxaaf irraa kaaya nuun ja'a. Ilma namaati, sheexanni bara kutaa fooxaa kaaya nuun ja'a firra keenya. Yoo nuti daangaa baanee karaa rabbii bayne nu deebisaa karaa irratti, hojii teessanii rakkoon qabu. Yoo nuti hudduu qullaa muuziqaan olu taalle nu deebisaa karaa irratti, rakkoon qabu. Dulloota biyya TikTok, dulloota biyya Arabaa jettanii bakka jirru nu dhuftanii nu arrabsuu haada mushkila kabiir. Rabbiin nuun jaalatu waan rabbiin nama fidu nama arrabsuu jara keenya. Wallaahi kuni mirga ammaas mirga ifii gaafachuun rakkoo takka hin qabdu. Arrabaa miti, qeequu miti. Dhuga isiniin jee, dhuga isiniin jee Sheekh Anawar, dhuga isiniin jee Sheekh Amin Ibro, dhuga isiniin jee Sheekh Abdusalaam, dhuga isiniin jee Ustaad Ibsaan, dhuga isiniin jee, dhuga isiniin jee. Qabrii sheekotiin takka nu wajjin seentu, kopha seenna nuti. Qabrii teenya kopha seenna. Nu arrabsitee qabrii nu naytaa nuti. Nu arrabsitee jannata nu naytaa nuti. Nu arraba kee dhiisi, feenu azaabaa seennu. Nurraa dhiisi. Nu arrabfamaa as jannata seenuu hin barbaannu. Nu arrabsaa jannannummaan sanuu hin jiru. Nuti asirra sodaanna malee gabbuna isin arrabsaa oolla nuti. Nuti fuula uummataa duratti isin sodaanna malee dhalaa meeqaatutu isin arrabsu jira hudduu duubatti. Wallaahi, wallaahi, meeqaa dhukke isinirraa kaasu jira Messengera keessatti. An dhugaan isinitti himu. Messengera kana walitti hidhannee laal guyyaa kana guutuu sheekotii ilmaan akkana akkana, sheekotii ilmaan akkanaa jennee isin arrabsu jirra. Guyyaa guutuu isin arrabsaa oolla nuti. Isin dura sodaanne malee. Isin dura kun irra naa dubbata. Isin dura tanaa dubbata. Utuu duuba isa beekanii nuun tuqinaa, nuun tuqinaa, nuun tuqinaa. Isin hin xuynu, nuun tuqinaa. Shari'aa Nabii nuun tuqinaa. Jannanni keessanii miti. Jannanni keenyaa miti. Jannanni karabbiiti. Jannanni nama dalagaa bareedduu dalage. Jannanni nama Rabbitti dhiyaate. Jannanni Rabbi dhiyaannaan Rabbiin jannata siif kenna. Anis atis ka Rabbiin soomanaa fi salaata isaa irraa qeebalu, ka Rabbiin dilii isaa irraa xiqqeessu Rabbi qofa beeka. Nun tuqinaa. Waltu tuquun gaarii miti. Dhageessanii immoo isin Rabbi hin taane, isin ilma namaati, nun tuqinaa. Tana booda gabbaatanii nu tuqxan taanaan nuti baalageedha. Nuti ummata baalagee. Nuti ummata gadhiifamaadha. Nuti ummata mangistii hin qabne, mootummaa hin qabne. Nuti ummata qabalee hin qabne. Nuti ummata waan sodaatu hin qabne. Nuti ummata dhaabaa dhaabbatii hin qabne. Nuti ummata waa takka waan sodaatu hin qabne. Afaan Oromooti. Afaan Oromooti. Nuti nama waan takka Rabbi malee waan sodaatu hin qabnedha. Afaan keenya Rabbi isin hin buusin. Afaan keenya Rabbiin isin hin buusin. Afaan Oromooti. Ifin qaanessinaa. Ifin salphisinaa. Nuti waan sodaannu hin qabnu. Waan sodaannu hin qabnu nuti yoo Rabbi taate malee ifin salphisinaa. Isin jaalanna, isin kabanya, eenyu caalaa yoo Rabbi taate malee, yoo maatii teenya taate malee namni hanga keessa sodaannu, namni hanga keessa jaalannu hin jiru. Addunyaa tanarra. Dhageessanii ammoo kabajaa teessan, jaalala teessan guddoo tana ifi marcuma guddaa kana if jalaan fuudhinaa. Kursii teessan if jalaan dhiitinaa. Afaan Oromooti. Isinitti himnee jirra. Tana booda waliin zigaallu. Zigaal eleppaalaa. Zigaal eleppaalaa. Mootummaan itti nu himattu hin jirtu. Yoo mootummaa Rabbii taate si dura himannee jirra. Dooseen teenya si dura qottee jirti. Dooseen Rabbi yoo taate immoo teenyaa si dura jira. Kasasamtee jirti Rabbitti nu dura. Dhayixee Rabbitti himannaan kistii teenyaa achi jira. Si gad deebisa Rabbiin. Naaf asittis nu kenna Rabbiin waan ta'eef. Kanaafuu kissii teenya irratti nuti waan Rabbi si dhiifneef amma jalqabnee Rabbitti isin kannannee jirra. Akka dura teessuu magaalaa TikTokitti, akka dura teessuu kantiibaa magaalaa TikTokitti tatti kannatan ana waan taateef waliigallee edda Messengera keessa waliin bulle kissii teessan ol kanninee jirra Rabbitti. Kissiin teessan arshii gubbaa jirti. Nuti waan ni sodaannu duraanis Rabbi nu kannitan, Rabbi nu kadhattan jenneet isin sodaanna malee sodaa teessan hin qabnu. Gartee kissii yoo kissii taate kissii teenyaa isin dura jira. Tana booda dubbattanii ifin qaaneessina. Afaan Oromooti. Nuti kissii isin kasasnee jirra. Tana booda ifin tuttuuxanii immoo laal akka ifin qaaneessine, akka ifin busheessine. Dhageessanii nuti hawaasa isin jala deemu.